Aboo dubbiin sun na cinqitee jirti. Haala kanaan hirribas dhabee jira. Uma takka ani fala hin qabu, wanni godhu hin jiru. Kanaaf mee hiriyyaa kiyya sanitti dawwalee waan ta'u isaa waliin mari'adheetini isaa waliin waan godhu qabu tokko godhu malee akkatti haala kanaan hirribas dhabee jira mee isatti dawwaladha. Hiriyyaa yeroo rakkootiif yeroo bal'innaallee isuma namaa wayyaa. Hello? Haa saahiba. Akkami? Nagaa alhamdulillah akkami? Bareeda Ramadaanni bareeda homaan jedhu saahiba kiyya xiqqoo isii yaada wayiitu na jira saniif waa wayii isin mari'achuu barbaadeeti mee eessa jirtan bira dhufuu dandeettaa sa'aatii ammaa kana? Ayyee saahiba kiyya anis si malee maal qaba ishii kootu mana jira. Ee ayyee saahiba. Esh esh. Saahiba kiyya san tuqfe moo akkami? Haa saahiba. Ahlan wa sahlan lafee. Akkami? Jirta? Jirta. Akkami? Jirta. Baddee maal? Jira war. Taa'e. Akkami? Akkami? Taa'e taa'e. Taa'e taa'e. Si duran teenye. Keessummaa duran taa'e. Nagaa wallahi. Alhamdulillah. Maal uummanni akkanatti eeyyamsee nama waamtee obbo? Saahibii kiyya beektaa waa xiqqoo yaa hojii xiqqoollee hin jedhamtu waan guddoodha. Beektaa namni saahibni kun jechuun waliif hiriyyaan waa hunda. Saahibni bar mastawaatii dhaami mastawaatii. Kanaaf waa wayii siin mari'achuu barbaadeetiin maal seeta saahiba kiyya atillee yaa xiqqoollee taatu dhaga'uun kee nafu obboleettii teessan hedduu ni jaaladha. Akka jaaladhatis hin beeka lafa Dhageenya taa'e. hin beeka hin beeka. Kanaaf immoo maatiin keessan obboleettiin keetis ta irra guddoo abbaan keetis nama biyya kanaa keessa akka hin feenes ni beeka. Ana immoo isii baay'ee jaaladha. Waan kana siin mari'achuu barbaadeeti mee ati wanta irraa naaf himtu tokko yoo jiraate jedheeti si yaame mee saahiba kiyya. Awoo akka itti wal jaalannullee hin beekta. Waan keessa dabarrellee hin beekta. Waan keessa jirrullee hin beekta. Abbaan kiyyaa fi obboleettiin tiyya immootu nama miskiina nama birrii hin qabne hin jaalatani. Nama hiyyeessa kana hin jaalatani. Isii fi abbaan kiyyallee nama miskiina nama qabeenya qabu yoo ta'e malee akka waan qabeenya takkatti mawannoo godhanii yeroo baay'ee na aarsan baay'ee tokko na aarsan. Waliin gallu mana keessatti hin beekta yeroo baay'ee si bira dhufaa si bira dhufaa beekta mara. Abbaan kee nama biyya ambaa Nama biyya ambaa nama birrii qabu jaalata. Akkas jechaa dhaga'e. Anammoo osoo Mee danda'e amma akka tokko akka keetitti maal na gorsita maal gochuu danda'a? Anammoo isii osoo danda'e akkasii kennuun beektaan fuudhee akkasitti fidu. Silaa amma fuudhee dhufu wayita kana haga ta'e akkanatti na jalaa cinqamtu hin barbaadu. Kanaafuu falli wayii hin dhabamu. Fala wayii mallaaqoon. Mee falli maal maal mee gara maaltu jira? Amaanii waan abbaan jedhu jettu. Xiqqoo mallee waan abbaan jedhan jettu si xiqqoo mallee yoo isiinuu hin fedhin abbaan giddiin kenna giddiin hin beektaan dullaa inni namarra kaa'u san qunxuxee akka guddisu jetti akka ammaa kana waa chipstikii fi maalii kana inni godhataan guddan seeraan qaqqabee guddise akka abbaa seeraatti anillee hin beektaa fuula ittiin kennu. Kanaaf waan abbaan jedhe hin diddu beektaa isin. Kanaafuu ati maaliif abbaa fi obboleettiin kiyyallee sin beekanii akka ta'e jiraatullee sin beekanii waan ati qabdullee sin beekanii maaliif akka nama biyya ambaatii dhufee akka diyaaspooraa fakkaattee zannattee. Egaa diyaaspooraa dhugaa sana fakkaattee akka wayita achi duraan jirtu wal beeynutti fakkaattee maaliif mana hin dhayne yoo diyaaspooraadha jetteen abbaan fuudhee si kenna zambiilii keessa kaa'ee akka meeshaatti fuudhee. Yaa saahiba kiyya ani kunoo hiyyeessa kana na beekta hiyyeessa kiyyaa kun maal diyaaspooraa fakkaateetiin abbaa kee fuuldura dhaabachuu danda'a. Sanarra dhiisi hin qabin sanarra dhiisi sichi illee tirkitana qabdaati. Eekaa maal hiyyeessi kanarra maal qaba kanayyuu akka itti bite osoo beekte yaa saahiba kiyya. Kanaa qabdaa. Tana takkattii qabaanis. Tokkoffaa silkii illee kana jijjiiradhu. Yoo saahiba kiyya bar kanaaf si jaaladha yeroo baay'ee. Waan xiqqoodha waan ta'e si immoo silaa lubbuu yoo sii kenna silkii illee kan jijjiiradhu. Akkamitti banama garuu saahiba kiyya. Dhiisi maal gootaa hin fudhatta amma yoo iddoo si agarsiise. Akkanumaan qabadhu gaana fa'a itti agarsiise. Eshi. Dhugaa siitee akka sii kenne naa sii kenne haguma jiidhu. Eeyyee eeyyee saahiba. Kunuu waan guddaa. Kanaafuu amma shikkii jedhiiti uffata akkamii uffata babbareed qabda. Dhabamtu xiqqoo Waan na gaafa dhiyoo. Obboleessi kiyya naaf bite san. Yoo siin binne san jiraame. Jannattee qajeelaa kanatti akka laal jaarsa qalbii guututti akka nan saalfachiifnetti qophaa'e. Amma diyaaspooraa fakkaadhu dhaqeetta. Diyaaspooraa fakkaadhu, diyaaspooraa keessaallee nama afaan hin beekne, nama waggaa meeqatti taa'e. Amma bakka kanatti fayyaalessallee ta'uu hin qabu. Fayyaa ajaa'ibaa ta'uu qabda laal. Qaruutee qaruutee billawa ta'uu qabda. Saahiba kiyya. Yoo argachuu barbaadde Wanti amaanii. gorsite kun waan guddaa na fakkaata. Amaanii ammoo ijoollee ambaa nama dhiira jala deemee nama takkaa dhiira ilaaltu tuquu miti, tuquu hin yaadin irraa hin beekta amaanii. Hin beeka, ani seenaa isii duuba beeka waan hundayyuu, kanaaf wanni mucayyoo san jaaladhu. Kanaaf habiibi seeniif. Ayyaa habiibi. Amma deemee uffata jijjiiradheetiin hin dhufa, na eegi, wajjin deemna bes gara mana. Hayyee. Eshi habiibi. Akkamitti diyaaspooraa fakkaatan, nama amma asuma ollaa isaaniitii gad bahee diyaaspooraa kunnoo Kaanaadaa fi Awustiraaliyaa fa'aa irraa dhufe fakkaateetiin intala isaanii yoo irraa fuudhin hangoo. Mee maaltu narraa diyaaspooraa fakkaate, hiyyummaa reetii isaan irraa bahee jira. Akkatti yoo dhaqe ofii ilaalee natti abbaan hin bitatu. Kan caala maal gochuu danda'a? Qulfii makiinaa isa godhe. Bara 1996 dhalattee bara 1916 du'e. Rabbi isaanii haa araaramu. Haaji Huseen Kadiiroo maal jedhu, eenyu eenyu seenaa abboo? Ana abbaana. Seeni, maal si haa dhabanii, barri maa dhaba goota nama? Keessummaa fidee dhufe, keessummaa. Haasummaan tapha maa? Nagaa. Nagaa. Nagaa qabdani. Maal kam kam nagaa? Tung tung. Teng. Tung. Maal abboon? Abba. Dhugaan inni haasoo dhugaa maali? Biyya alaaraa dhufe, diyaaspooraa jedhan san beektanii? Ha? Diyaaspooraa, diyaaspooraa. Kun diyaaspooraa maal abboo, bilaastooraadha si haa dhabanii. Lakki, diyaaspooraadha, nama qabeenya qabu, qabeenyi isaa qabeenya bichaa miti, biyya alaarraa makiinaa baay'ee nama fidurraayi. Tunga hin kan. Abbaa, maal jedha namichi nutti himi? Qoya abba, isinii gaafaa inni beeku kee dhufe. Hayyee. Chung Chung jedhama maqaan isaa. Mucattiin akkamitti walii galaa fiddareeti kana kafaan kennan beekne. Ani Hin barsiisan barata. Ka dhufe mucaan Chaayinarraa dhufe. Mucattiidhaan walii galanii afaan akkamii walii galan? Hin barsiisa, nama barate, namni barate waa barata. Hin barsiisa. Hayyee, amma maaliif dhufe? Birrii qaba, birrii kanaan mucattii teenna fuudhuu dhufee, isinillee jiruu tana keessaa baasee, anallee ka dalagaa hin qabne kana biyya ambaana fidee na barsiisuuf birrii nutti gannaqee, isinitti gannaquu fedha, birrii kuntaalaan kuntaalaan birrii waan godhamee olii gadi jiru. Magaaluma san meeshaa kanarraa guuri gaa kontaala yoo. Abboo, hin kenninaaf, bakka magaazina tolchi, yoo birrii kontaala fidu ta'e hin fudhata, hin kenninaaf jettima. Kuntaalaan haa fidu. Haa fidu, magaazina san bal'isi ta'uu. Achitti haa guuru. Hin ta'a, namichi hin ta'a. Tuni. Maal jedhee kana abba? Hayyee. Ani intala teessan bichaa fuudhuu hin dhufnee. Jireenya keessan kana mana jijjiiruu dhufee. Hayyee. Nama isin bichaa miti. Biyya sana jijjiiruu danda'urraayyee. Addi bishaan wahii maal argichi dhufee afaan qullaa ta'aa jira. Hin kenninaaf jaartiin, hin kenni, isii kenninaaf. Hammaan dhugu bishaan biyya kanaa natti hin tolu. Waan mara waan ashagame dhuga malee bishaan biyya kanaa hin dhugu, na dhukkubsaa. Ati waan jettuun. Tung tung tung. Maal jedhe seetan? Isin akkamitti jaartiin walii galataa dhaba? Hin barsiisa abba, nama barate, barnoonni isaa. Maal kun afaan Biyya sanitti. Tabbi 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 bichaan fitee bara. Biyya Chaayinaatitti. Chaayinaa, Chaayinaa. Chaayinaatti. Chaayinaa. Laa, Chaayinaa. Baas baas narra. Ol jedha. Baas. Ol jedha. Baas narra. Maal taatan? Eessaa dhufe? Maal taatan? Eessaa dhufe? Maal taatan? Maal taatan? Eessaa dhufe? Eessaa dhufe? Narra dhufe, narra dhufe. Eessaa dhufe? Taa taa taa. Eessaa dhufe? Taa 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 taa. Maal taatan? Bara kun koronaan qabu. Eessaa dhufe? Hin qabu koronaa kun. Hin qabu. Narra baasi, narra baasi. Narra baasi. Eessaa dhufe? Taa taa. Maal gochatti tiya? Si duu didde. Hin qabu. Amaaniin tiya si duu didde Kun hin dhoyse. qabu bara. Maal? Hin qabu kun koronaa. Akkam. Hin qabu bara kun nama barate. Namni barate hin qabu. Namni barate hin qabu. Koronaa moo? Hin qabu ee. Hin kenninaaf baadiyyaa. Hin kenninaaf ee. Hin kenninaaf. Taa bakka taa. Taa maal taa. Hin kenninaaf. Intala teessan dhiisee deemaa. Hin kenninaaf. Hin dawwalaa. Hin dawwalaa. Maraataadhaa jaarsi fayyaa hin qabuu jedhe. Koo hin dawwalaa. Hin kenninaaf. Hin kenninaaf. Taa taa hin kenninaaf. Dafaa jiruu itti fayyadama. Sii kennine hin qabu. Alo, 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 alo. Alo miti anuma abbeeti abbeeti ani anuma. Akkami? Amaanetiyya. Namichi biyyi inni irraa dhufe beektee? An nama akkana bareedduu nama akkana beekumsa qabu hin argine addunyaa kana irrattu nama beekumsa qabu nama afaan inni haasa'u bicha afaan addunyaa kanaan adda. Namichi birrii qaba amma magaazina kenna san birrii kontaalaan jiruu keessan isin jijjiiranii kontaalaa jalaa gurree birriin itti fidutti nama jiruu teetillee jijjiira. Maqaan isaa inni itti maqaan isaa? Chungkeng. Chungkeng. Qoy qoy qalama beekti. Maqaa isaa Chung chung jedhaani. Dhaabbata malee jettee hin dandeettan wayitanii baradhaa isin jedhan haxiriyya walii gad deemtan. Biyyeen irraa dhufe isin hin jenne jazbaa maqaa isaa. Chung ching jedha. Maqama chung ching. Tingdingi jedhan hin beeku maqaa isaa. Chung ching isin jedha abba. Sina garuu leettee hin dandeettan isin. Maal yeroo waan gosa barbara darbii tokkofa tokkofa barbara. Isin beekaa yoo. Dangi dangi moo? Chung ching. Maqaa isaa gaafa inni Inni birrii fide dubbisaa yookiin maqaa eeggannaadha. Itti keessa itti keessa. Maqaa fokkataa wayii qaba abboo kun dhama'aan maqaa Maqaa ajaa'ibaati akkasuma jedhaa dhaqee nu fixa walirratti. walumaa galatti akkasitti si dawwalla. Ee dangi dangi na bira. Bakka dingi dangi na bira jira wayita dhufte haasofta. Hayyee hayyee. Abba cufaa mi cufaa waan ajaa'ibaa jedhaara. Tan tan tan. Abba kaaratee qabattoo gurraacha beektanii akkanatti namni hidhatee akkan nama galchisan akkan miilaan akkan nama galchisan. Gurraachi kiyyaa mana jira ka duraanii. Qabattoo sanii miti qabattoo kan hidhatan kanaa miti isin qabattoo kan hidhatanii hiikkatanii wannoo godhan san beektan. Qabattoon kan addunyaan ittiin beektamu jira qabattoo. Hayyoo dabboo. Kaaratee hin beektanii kaaratee. Akka wallaala kaarotiin gabaa ciisa. Maal abboo? Cimnee. Abboo? Namichi maaliif kolfa? Maaliif kolfa gaafa namichi? Maal dhagahee kolfa namichi kun? Abboo afaan Oromoo beekta? Afaan Oromoo beekta abboo? Namichi isin eessaa dhuftanii? Eessaa dhufte? Eessaa dhuftee afaan Oromoo hin beektu? Akkasii akkasii dhaabbataa akkasii. Eessaa dhufte? Maal ana? Birrii 200 irraa jaa. Een? 200. Maal Abbaan godhu? keessan 200 irraa nyaatee abbaa kiyya somnee intala teellee hireen fuutanaan jedhe na sobe gurbama keessa akkan na godhe. Ani. Ani. No, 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 no. Ilma haadha kama ani ibaadee dhalchetu intala tiyyaatti 200f jedhee obboleettii gurgurata. Haa ishee baasaan galtaatti dabala. Amaanitti. Alo Amaane. Qoy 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 dhiisi tangi tangi san dhiisi amma sanii miti rakkoon obboleessi kee 200 fudhatee 200f si gurguratuuf kunoo manatti fiddee namicha dhama'aa tokko kan mataan isaa qaaqurraa maal beekanii mataan isaa kooshimoo hajii Hussein san fakkaata fidee na cinaa kaahee dangi dangi naan jedha. Dangi dangi rabbi sadaba haa godhu ani mucaa kana ofirraa ari'aa atillee kun hojii ta'e nagahan hojjedhu jiraadhuti yoo rabbi si hire ka biraa fuuta namicha mataan isaatu qoreewwanii fakkaata qoree basaasuuf haji Hussein faa jalatti ittusa. Hayyee nagahatti naa ture. Amaanni si bira haa jiraatu si jaaladha. Hayyee ca'u kaara ka rabbi si hire hireen qooda rabbi si qabdu dangi dangii fi bandii bandii kana dhiisi. Nagaatti. Ciao.